Ayyee ashama harka fuuni akkam jirtan dhaggeeffattoonni YouTube Soof Umar App hundi keessanuu bakkuma jirtanitti nageenyi keenya koo isin haa ga'u isinii jechuu barbaada. Ani nagaa koodha, isin akkam jirtu? Warra erga bannee bubbullee jirra. Sababuma hojiitiin al tokko tokko naaf mijawwan dhabeef viidiyoodhaan wal qunnamuu hin dandeenye. Haa ta'uutii amma dammoo haalli martuufnaa mijaa'ee gara hojiitti seenee jira jechaadha. Yeroo muraasaaf addaan kuteen ture jechaadha. Amma itti fufa jechaadha. Egaa kanaan dura akkuma beektan YouTube'n kan koo Gadaa Tubeedha. Gadaa Tube kana jijjiiree gara Soof Umar Appitti jijjiiree jira. Sababni ani jijjiireef immoo akka haarawaa isinitti hin taaneef jechaadha. Sababni ani jijjiireef Gadaa Tube kan jedhan baay'eetu jira jechaadha. Yeroo search godhan kanaaf namni yeroo subscribe godhu yeroo barbaade yeroo YouTube kana salphumatti channel kana argachuu akka danda'u jedheetan gara Soof Umar Appitti jijjiiree jira jechaadha. Isinillee ammaan booda Soof Umar Appi isa jedhuun wal qunnamne jechaadha. Egaa gara barnoota kootti osoo hin cihin dura dursee asirratti Soof Umar Appii kanarratti subscribe mallattoo jedhu kana tuquudhaan kanumallee mallattoon notificationii fuuldura kanatti isinii dhufa isheellee al tokko tuqxanii asirratti all isee jedhu kana al tokko yoo cuqaastan mallattoo notificationitiin viidiyoowwan angadhiisu hunduu isin dhaqqaba jechaadha. Egaa haala kanaan appii kana keessatti yookaan channel kana keessatti viidiyoowwan baay'ee hojjedhe jira. Keessa seentanii ilaaluudhaan irraa fayyadamuu dandeessan jechaadha dhaggeeffattoota kan koo. Egaa amma gara barnoota keenyaatti haa ceenu. Har'a wanni qaban isiniif dhiyaadhe maalidha? Akkamitti teelegiraamii akka nurraa akka namni hin goone gochuu dandeenya yookaan namni tokko akka nu to'achuu teelegiraamiidhaan nu to'achuu akka hin dandeenye akkamitti gochuu dandeenya yookaan namni akkamitti akka nu hin goone gochuu dandeenya isa jedhudha jechaadha. Yeroo baay'ee sooshaal miidiyaawwan jedhaman kunniin akka yookaan namaan to'atamuu ni danda'u jechaadha. Kanaafiyyuu namni akka nu to'anne yookaan akka nu jalaan goone akkamitti gochuu akka dandeenyu viidiyoo kanaan ni ilaalla jechaadha. Egaa jalqaba teelegiraamuma kan keessan irra seentan jechaadha. Teelegiraama keessan irra erga seentanii booda mallattoon sarara sadii as jirti jechaadha. Mallattoo sarara sadiin kun as jirti. Ishee al tokko nu cuqaastu dakana dhuftanii seetingii isa jedhu kana jira. Seetingii kanarratti ni tuqxu jechaadha. Seetingii isa jedhu kana ni tuqxu. Ergasii dakana buutanii ammas privacy in the security isa jedhu kana jira. Privacy in the security isa jedhu kana al tokko ni cuqaastu. Egaa asirratti immoo two step verification isa jedhutu jira. Two step verification kuni kan nu fayyadu namni akka tasumayyuu passwordii keenya argatee haaka akka nu goonedha jechaadha. Kana armaan booda set password isa jedhu kana tuqxanii passwordii mataa keessanii bakka kanaan galchitanii passwordii san dagachuu hin qabdanii. Continue jettanii bakka kanatti password duratti guutuu sana malee irra deebitanii guutuu jechaadha. Continue jettanii ammas passwordii biraa ni uumtu jechaadha. Dijitii 4 akkas naannoo saniin ta'uu qaba. Haga 7 ta'uu qaba. Passwordii mataa keessanii ni uumtan jechaadha. Isa duratti osoo hin ta'e kunillee isa biraati jechaadha. Continue jettanii emailii keessan asitti ni galchitanii emailii kan keessan bakka kanatti seeraan ni galchitanii osoo hin dogongoriin. Erga galchitanii booda continue jettanii yeroo kana verification code isin ga'a jechaadha. Verification code kana emailii keessa seentanii argattu. Emailii keessan keessa seentu jechaadha. Egaa asirratti nu ergee jira jechaadha. Verification code keenya asirratti nu ergee jira. Verification code kun dijitii 6dha. Dijitii 6 ni fuuna jechaadha. Fuudhee baanee as keessa bakka teelegiraamii keenya irratti ni goonna jechaadha. Teelegiraamii keenya keessa seenee ni goonna. Verification achitti nu ergame san amma bakka kanatti ni goonna. As keessatti ni goonna jechaadha. Osoo hin dogongoriin. Haala kanaan erga guuttanii booda amma immoo next yookaan continue jettan jechaadha. Asitti continue jettanii search godhuu jalqaba. Egaa continue jennee haala kanaan nu bana jechaadha. Ammaan booda teelegiraama keenya namni kamiyyuu hack gochuu danda'u jechaadha. Karaan biraa immoo namni hack nu gochuu baruudhaaf jechaadha. Active season isa jedhu kanarra yoo seenne namni hack nu godhee yoo jiraate jechaadha. Kanaan dura beekuu ni dandeenya. Kana warroota amma two step verification code amma hojjenne kana warra ittiin fayyadamin akka tasaa active season kana keessa yoo seentan namni hack isin godhe beekuu dandeessan. Fakkeenyaaf anaa ilaallu fakkeenyaaf kanaan dura Samsung Galaxy G2 Core isa jedhutti fayyadamee ture.
kunniin lamaaniyyuu yeroo bilbila garagaraati waan fayyadameef haala kanaan fideera. Osoo namni haakna godhee jiraate namni hundi kunniin haala kanaan ta'a jechaadha. Firii yoo ta'e immoo yookaan namni yoo haaka isin godhee isin gochuu baate jechaadha. Bakki kun ispeesiin kun duwwaa ta'a jechaadha. Waan tokko hin qabu. Isa kana qofattu jira jechaadha. Online jiraachuu keessanirra haala kanaan bilbila nama haaka isin godhee isin barreessa jechaadha. Samsung yoo ta'e Samsung, Huawei yoo ta'e Huaweiidha jechaadha. Haala kanaan baruu dandeessanii barnoonni irra qabadhe isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Nagaan tura.